biyyi keenya tibba garaa garaatti waraana qaamolee alaa waliin taasisteen injifannoo boonsaa ta'e galmeessisuu danda'ushee seenaan dhageenyee fi akkasuma barruuwwan namoota seenaan barraa'an irraa arguu dandeenyee jirra. Seenaan barraa'e kan loogii qabuu fi akkasuma tokko ol kaasee akka gaaraatti bocee kaan ammoo akka waan homaa ga'ee keessaa hin qabneetti kan barraa'es ta'uu jechuudha. Fakkeenyumaaf injifannoo Adwaa kaasuun ni danda'ama. Seenaan Adwaa kan sabaaf sablammii biyya kanaa maraas ta'u hanga yeroo dhihootti akka waan qaamni tokko yookaan kutaa hawaasaa muraasni qofti gahee leencaa keessatti baateetti kan barraa'aa fi nutti himamaa ture. Kabajamtoota daawwattoota keenya waa malee kana hin kaafne waa'ee injifannoo gaara Saambee meeqan keenyatu quba qaba. Gaarri Saambee gaara godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Goree aanaa Aallee bakka addaa Innoo Saambee jedhamutti kan argamudha. Bara 1928 wayita weerara Xaaliyaaniitti bakkeewwan abbootiin keenya irratti injifannoo galmeessisan keessaa isa tokkodha. Waa'ee injifannoo gaara Saambee hedduun namaa kan quba qabu ta'uus baatu akka seenaan agarsiisutti faashistiin Xaaliyaanii kan irra deebiin gumaa ba'uuf karaa Goree waraana jabaa ta'e qindeeffatee dhufe gootota Oromoo Iluun biqilchitee fi sabaaf sablammoota kibba dhiha biyya keenyaa jiran dabalachuun bara 1933 bakka injifannoon itti galmaa'edha. Seenaa injifannoo gaara Saambee kanaas waggaa 81 booda guyyaa goototaa eebila 28 kabajamu sababeeffachuun walta'iinsa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa fi Biflee Promotion waliin gaara Saambee irratti akkasuma isteediyeemii Goreetti sirroota garaagaraan kabajamee jira. Sirni kabaja guyyaa injifannoo gaara Saambee sirnoota adda addaan kan kabajamee si'a ta'u daawwiin gaara imala Saambee deemuun taasifamee jira. Gaarri Saambee argamaan magaalaa Goreerraa fageenya kiiloomeetirii 17 irratti argama. Deemsa miillaanis bakka gaarri sun itti argamu deemnee jirra. Bakka sanattis barsiisaa fi qorataan seenaa barsiisaa Tamasgeen Korjee seenaa waraana Saambee hirmaattota sirnichaatti himaniiru. Awurooppaati Ingilizii isaa ta'uu Faransaayi isaa ta'uu industiriin egaa tasfaffee booda Awurooppaanonni waan lama barbaadan kunis spoot exploitationii keessatti jiru. Tokko asiiti lafa kan keessa kan jiru raw materiaalii fudhachuuf turan miti. Sanarra darbee immoo gabaatti barbaadan gabaa godhachuuf turan biyyadha. Haala kanaan bara 1888 Itoophiyaa qabachuuf yaalanii turan hin danda'amne. Mootonni Oromoo fardaanis. Miilaanis uummata Itoophiyaa hojii ta'ee Adwaatti kattaasan maal assum godhan war of revenge amma lammaffaa deemine Itoophiyaa qabanna waan jedhu haaluma kanaan bara 1928 Itoophiyaa qabatan. Itoophiyaa yeroo qabatan immoo magaalli guddoon bara sana konsulaan Ingilizii keessa jiru sadarkaa olaanaatti kaampaaniin baay'een jiru daldalaan kan beekamte. Ana Absiiniyaa Baankii leebalii magaalaa Itoophiyaa keessa jirtu keessaatti sadarkaa olaanaatti kan turte goree turte. Haayile Sillaaseen ji'a eebilaa bara 1928 maal godhan paarlaamaa isaanii walitti qaban magaalaa Addis Abaarraatti gara goreetti as fidachuu barbaadan. Maaliif sirriitti fakkaata bara sana Ingiliziin allii Itoophiyaa wagana Itoophiyaa turte. Achiin Ingiliziin Sudaan keessa jira asiin immoo qoonsilaan Ingilizii jira goreen immoo magaalaa guddoodha paarlaamaa isaaniitiin mari'atanii itoo adda walda tsaadiqiin. Raasii miruu fa'iin bakka buusanii mootummaa Itoophiyaa bulchuu hundumaa isa fedhan goree fidan. Goree fidanii otoo biyya bulchaa jiranii eebila 1928 seenaa sana kan isinii gabaabsa. Amma bara 19 ji'a saadasaa 1929 goreen teessoo Itoophiyaa ta'a. Dhumarratti jeneraal Maaltaatiin kan hoogganamu lolli cimaan Ixaaliyaanonni cabsanii dhufan. Yeroo jeneraal Maaltaan dhufee biyya kana cabsee sarbee biyya kana qabatu ji'a saadasaa. Qondaaloonni Itoophiyaa bulchaa turan hundumti isaanii Itoophiyaa walda tsaadiqis raasii miruu fa'aallee gara bosonaatti galanii riphanii loluu jemmaran. Yeroo dhimma Saambeetti deebinu dhimma gootota keenyaatti immoo deebinu Ixaaliyaan maaliin asii dhufe isa jedhu sanammoo ilaalu. Ixaaliyaanonni kan asii dhufanii fi dhimma tokko innis. Kibba gara kibba lixaatti kan isaan wal funaananiif giddu galeessaati Jimma Shawaati gootonni Itoophiyaa inni xuquraan bassaa jedhamu illee goreetti sabilii ta'e seenaan sun bal'aadha. Hundumtoota seenaa rukutanii diina Addis Ababa bilisa baasan goreenis bilisa ba'e. But the South West recreated military power cimaadha baatuloonni 12 jechuun
almost gara kuma kuda lama to ichu wali jarani so zwet asin kara ad kara bonga kara asin kara dibbo kara lalo wal kabatani goju yani dufani yero sa yani dufan kana goju fagora asin kara kana san yani yero dufani goto na dere son tran wan sanu jetan duwan sin tu barbal the best patrots cimon nu mutrone nes anas akana ayan so boka fa margo boka fa baltifa namun cimon kun malgoran waldes bullu ko kan jedamu shambalin to ko tore gorer as a command center bi bi saberani bi fichat gero ko fichat eta lanu tort sano jim mariya taniti wan to ko yalla dina dufu sanatti asma namota kesa makani jarasa asina ko sadu fangoda waraka warkan warkan mo masiti malgoden asiti rika kana kutani egal yeron sasun garaganna te garo alala bishankuni gara metri ibba ol faga so iswampi baye la lafa daki halakanan gamat sanke po jamare gamarat horana kana jamare horandu kuni gize jamaru asiti ammadande umnetir mate gamati gamagal waldo kasu jamarani gamasanan le marga fakata lafichisu baye insani le marga fake sakka sangalen sinan kan ifsu egal do linchi mobile sal gadi hundum turatir mate amantan jenne malon jenne hundum turmatir mate barasa dodi ci cimem mas gambellati kibati umman balla ratir mate still zori so stevi dodi ci sura mas cimar mal gore insana bot lo stoni beka ma marka biye kesa ya gama ke lo lense ke lo ratir mate lastly when the war so lo li sunbo yero cimade musana malte Rasmussen Selashi General Dallas English Dallas General San Lera Termatani ega agar umati umman ken jifatno kanan jifate what was the result imma sarati mo malte umarat meshana si boji ame madfin mana furtama shantama sanara derbe mo matriye singir qawenum tim mo sasalpan furata mirati gara kuma digdemati namon mo si boji aman namo kuma tama gore tirir sai gesen sarabota sa ukum sate sana yala sadu elle awala warakan mo malgoran milan manakam te tige sa gore matu rum yayo chora ababor gara arjoti qabani arjotin nakam te gesani akitimo makinati inde devsa meshan ille adna chu lit qabam sun e huj weapon gara central government te tani debe erga barsisan sena tamazgen korje sena injifanno gara sambe gababina ankasani boda dawin gara sambef nanno isheti tasifa mejra dawi sanan bodas jarsolin nanno sanatin wae warana fi injifanno gara sambe malmbektu itinjenne jira Muhammad Abdullah Tolabo Benjedama Abba Gada Fite Magala Goreti Asena Namma Nanno Kanati Ani Beku Abba Kanku Ras Kanin Nagaya Bankanku Si Dula Kanarati Kanirmateda Sena Sambe Kana Utuhin Kasin Duru Wanan Kasu Tujira Wawal Kabate Demu Talianin Biya Kenya Ethiopia Barakuda Saddeti Saddetami Sadi Yenna Wairartu Wairarte Kate Toftan Warana Arka Badejinnan gafa salpatte de bitu maljette waga afurtama harra nunirran fatina waga afurtama raisininan arfanu jette oromon ko yokina bashankun daddaba da man qabutte nuti fokurte bate likki waga afurtama sana fitet barakuda sagal digdami saddeti ufte biya kenya gutum madan gututi werartetti gutum mangututi ha werartu jummo male imbokonne ke sattim bokonne akka amma hasa amajiru nama isa kana ka garbom su sakka hoji misoma ratti fakke site ummata kenyas baye da maftetti baye wogasha wajinin amaniru sambe kana ala dufte qabattu sambe kun baye bota be kama nam kanaf kana qabatte sin biyetti tagaddi sun barbanne garu oromon kenya ittichime toftadani humna nutun tane mesha da nutun tane tofta ittifaludan tabba kana ratti wolte qabe asi injige baddesan guddan to ko injige abba kan ko tunatti baddesa kan jerti mi shigi mashagani nura kan mon capsani akasein dabbin nura kan capsani wana ka tollo wana ka fila wa mu ka gurgudda gurgudda kan ti gadi to mani da ku da bin danda mu ka kesa jira kesa de mu da finya tamti asrati ko mu tabbike ni wonte jira mu wa cafo wonte jira mu jira waja gira wonte jira mu jira hala kar bata ba yi bodar ta fakan tayi dan to ko nu tu funana nu funana nu lola torban to korratti harka kenni sisani abawli bagabin jedamu dire warana sambe ke tikaram begu kana kazawde lamu akaka yikon ko kana kaji da bala daga ra
kan akka dume sobbaale torra kan nagaye seena gudda seena gudda kan Ethiopia bilisa base laga qabari fi zawde lamu kan akka margo boka kan akka yanso boka kan akka edujiru kan akka dukkan sambato dukkan kan akka qelturabo warana kan ke setti duani he ke setti duani yechuda lattu jobir kan jedamtu hada ragazarudo lattu jobir kan otusen mucadirarm gota otusen mosiftu qalyanina jefte jennan du ala fattore ragazarudo kun du ala fattore hadasa qalyanina jefte nan bakatti kan ratti jaretan kuni botoloni kudalama mizan tafaridan ingilizidan mizan tafaridan tepidan kafa bonga kfragari kutte dufte anadi dugalte namtokko saadi batoko qaba ori dibba bakkelalo babru tega bakke aeroplane buisu jira bakke guddan bakkelalo babru jira me kambe kame jira saasana qalte fitte waranni kun saasa galte mise gal qalte jennan dibba yegen tokko ega jere ofannise ofajese goni oromo asrajir kun sena didurra mana gubata jiru qabeenya qala majiru nama ilma nama oromo fi amajiru gafa daganu tofta ummatani ufani dildila qabar kana kutani dildila qabar kutani qabar ka jet mishigi qotani e gannan gota ke sa dawde lamu kun warana gero gudda to qabu mana galma ke sa jira ma waranchi warana gero gudda qabu warana kana fudatani gindi ta jaddetan taliyani nima mesha qabde dufti ajesen wara gero kana warane qawerra fudani de qoyye mano kan jira mutti dakan gabatru botoloni kudalama oromo fe gangef sanga bismar abba santime ko lama abba ko lama gaddumi dan goga sanga turkute tiyit santa tiyiti satini worqi kan bantresa itifanize ummata oromo dudatti fe o fe botoloni kudalama yechu kuma kudalama ummata warana kuma kudalama tigafa dakanu shuguti kolti lukfate zawde lamu ko rukutudaf gafan tagabazu bandan afan oromo tifafan taliyani beku ina jesini lavadun kana kenyaf warana kenya kana gawnu wage su imbojina haje e boje tu mesha tife mesha qawwe jara tiyiti bantresa tife jarsinama guddada kufaka warana kana qabatani ufani bakka sana gan bakka daka guddasa ti botoloni sa wanna duuda jira gafachi ganu toksi akamiti bana jedani jara e gata jiran kanat toksi bana je churaf tofta ummatan imal jedan warri rare wal kesa warri muka wal kesa manni wayni yesa inni chufa waddesa inni chufa waddesa jedi lamminko yesa jira tinna laga wal kesa inna laga wal kesa bal ala goru margo boka chira chalase isa santi chukuti kabe dem tiitidan gange kesa chalase achi bantidan yatre bal yajese ogana sani ogana taliani wanna wotoloni echun ajaja kuma jese da kasana biratti chapa taliani chap fami jira chir o faisa bulaji daman alla tabi yakana dinan no dum hatan dalad waran kun gafa dufe karatu burdum motim bani asin goregalu da fu jar yalanu namachitti waati bani yenna no regaragalani dufani kara tulamatin bani killai manu ratti obbo zawde lamu kan jedamanu ittibani gize san ittibani jeno obbo zawde lamu kuni jarsana ma beka na biya ratti beka ma da na gudda da warana fudatani ga qaidan na makenya onne qama male meshan qabu angon qabu masin nossa lokatani jarsu kuni daqani gize daqanu qabatan jarri tailani hun qabe marake ama benu nu fudi demi kala nu marre yani abbi jira gafuga kara marrawu da dufani ga fagelle cho kan jira murga ni jarsu kuni zawde lamu kun ga fagelle cho raganu gore kana asin kunne kara kana kunne cene ani gore asi gadargu lala mala gelle cho kan rajajen ai kana miti kotta kara ga babdu jira kara ni singesu kotta ani fudatani dufa ama mi ambatu san karamo marra inna san dufanu mishigi kana la kuno na nodo matilal to kana bishan kana jalati kotateni kanaka bantidanya kanaka margoboka kanaka ayansoboka kanaka sumure bagalan kanje daman namota ciccimon namon nimesha qabanu galasana
baye nama cima jiru be obo ayanso boka imargo boka nama cabadu legalida nama selci wana nabe ko saka bujar ko do khati mi shigi ko tatani ko pani egatar nam biras mon abamu namum ti warna tanya ke sa sin abamu o maka jara le wadale amma jarri kun gafa egatani wana jarri fe do kana no ra kana raga wu no ra di gani fitani jarri bishanti nakani akajarrin bane gani bishandu watu mulata asin tuksiti banani ailani metoleni kun ala malani tuksi gafa bananu jarri kuni do jarri jiranu be kanu inu mat qawetu jarri kun mo kuno mishigi kana jalana kana jala qotatani bo wulla kana jala qotani aga gana ba ani fitani chige sejiru titi ni sinargu chitani ya lelan gotoni nan no kana akas nama jana tifakatu jarri kuni in tokosani jarrandi bandi ma antu kufisu jarri kuni inu ma kufu sabode saati galgal gafa ga jedu obogil turabo kan jara wanu asin ufani la kara kana gafa du banu kesete le fada warana nyamni kenya ga gido da be on angon qawmale onneni ga kuma iruma tirabbi irumanu god iranu god eno ne qabu sultana da bamale afa ke satle fada wil tuwa bokun wala dana ke boda ga wani wala dana ke jadu taw jere no we di de waranan ke sabwe ga wani ke sabwe jadu shuguti tailani gurra sati kadade asitli go ila dohnati il tuwa bo nama jamanu no be kama asi jarrikun birgedi jara rukutan birgeda lafi jara gafa rukutamo bakka tailanin garatti goru wallale lafin ra kufe inni kan tullu kana toldache inni kan tullu kana duba yabalo kan jiramu meda caffe kan ammanan jiramne jira baraha meda da sayti naqate lafichin najar da ku bishana roda in socho au garatta yeman injiru achike zina me tailani waraanni xaaliyaanii miseensota waraana 2002 ol of keessatti qabu kun erga dursaan waraanichaa maarshaal boodoo giiliyoon ajjeefamee adda diigamuun miliqee karaa magaalaa goree miliqee seenuuf osoo yaalullee gootootni yeroo sanaa waraana kana irratti hirmaatan kaan ajjeesuun kaan galaafachuu isaanii abbootiin kunneen ni dubbatu. Dhattee asirraan goree galuu dhattee dhattee rarrakiin qaba rakkin seenaatti godhatte qawwee walitti hiitee qawwee yaabbattee ce'uu jennaan. Nama dhibbaan lakkaa'amu fixe achitti oromoon keenya tooftaa bishaanichaa beekummoo qaqqabatee qoleesee qabee nama qolee xaaliyaanii qabee akkanatti qawwee qabee footoo ka'ee mangistii dhagalchee jira qawwee torba gateettii isaatti baadhate akaakayyuu kuwa jira balaa dagaa qawwee torba gateettii kanatti baate jechuudha qawween jara albee wacafoo baargid muluuncetii minishirii dheeraa dambalaashii jara raasamanii qabeenya kaleessa hin qabne qabeenya abbaa meeshaa ta'anii as keessatti. Meeshaan maarra kame meeshaa 2012 olii as keessatti kan boombii xaaliyaanii malee jechuudha boombisee xiyyiitii marfii mataansaa jiran dhufa amma galmaa maggeelarraa dhufa akka dhufu godhameera mana galmaa galuu danda'a xiyyiitii marfii fidanii fuudhanii booji'anii xaaliyaanii jilbeenfachiisan bal'oo gaara yaabsisanii arbii achirra oolchanii kamisa achirra oolchanii jimaata guyyaa sagaliif. Asirra bulanii galaan jarri qabanu ajajaa waraana jaraaf dhiyeessu hin jiru garbuu akaayii baaqilaa kuusatanii jechuudha. Goonni Oromoo garbuu baaqilaatiif garbuu akaayii baaqilaa qalqalaan dugdatti baatanii lubbuu ofii ittiin egaa bishaan kana harkaan ammaaranii ayilaandiin akka yeroo ammaan jiru bishaan harkaan ammaaranii dhuganii lubbuu ofii eeganii halkan sagal. Asirra bulchanii Itoophiyaa natsaa baasan. Ammaan naa jarra siin ciccimamuun jaraa cabsee faanii irratti gizee jarri faanii irra ga'u jaagamaa keellootiif leensee keelloo kan jedhamanu faanii irratti dhufanii jedhan waraanatti banan achitti gara galchanii asiin qophoodaa kan jedhamu irra tamsa'ee asiin boggoo xireeyyootoo kan jedhamu irra tamsa'anii jarri kun achitti mishigii qotata abbootiin keenya jaarsoliin Oromoo kun akkuma seenaan beekutti dhokatanii. Bowwaa mishigii boollatti galanii caakkaatti ijoollee ofii guuranii namni tokko tu ilmoon jalaan du'in horii jaraa duwwaa qalanii fixanii qophoorraa mana shaambal katamaa wal deexaa eegaa baalamaa yoo katamaa mana isaanii gubanii too mana isaanii ijoollummaa kootii isaan cittee egaa argeeran mana gubdee fixxee horii qalanii fixanii nama jaan argaa dhaban isa booddee maal godhan abbootiin nama ciccimoon maal godhu ofirra deebi'anii eeboo fudhatanii eeboodhaan waan nyaattu dhabdee jarri kun waan hiddu dhabdee kudharfan tokko bakkee boggoorra bulanii achitti eeboodhaan karaa karaa duukaa. Akka bineensaatti naanna'ee meeshaa jara achumatti lafa naqanii inni du'e inni qabame jaarsi tokkollee keessa ba'an inni nuraa sarboo jedhu
jarsa nama cimaadha in ajjeesan jedhan. Asii immoo kunoo maarii irratti jaartiin tokko bakkee maarii nan fiiksee golgee gaalloo nan ciibse jedhan jedhan boojitoodha. Dullaadhaan duukaa bu'anii dubartiin tokko dullaadhaan duukaa bu'anii hayyatanii tumanii jaartiin kun ajjeesanii. Kanaafi lubbuudhuma ba'aa jira rabbii biyya kana godhe natti fakkaata malee seenaan biyya Oromoon iddoo kanatti hin hojjetin hin jiru. Dhaloonni ammaa kun injifannoo isaan biirraa tokkummaan yoomuu taanaan ammayyummaadhaa ol ni barbaachisaa kan jedhu hubachuudhaa akka qabus abbootiin dubbisne dubbataniiru. Hin jiru tokkummaan dhala sanaa hin jiru. Tokkummaan jiraa tokkummaa kanniisaati. Gurmuu kanniisaa. Tokkummaa gurmuu kanniisaati yeroo sana. Maaliif biyyummaan itti dhagahama? Biyyummaan abbummaatti itti dhagahama waan ta'eedhaaf ati jaarsaa ati dargaggeessa ati maali ati qabeessa ati dhabeessaan hin jiru waa'ee biyyaa irratti. Har'a garuu utuu gurmummaan sun jiraate addunyaan nu jala galtii turte. Hin qabnu ammayyuu isa sana deebisuudhaaf immoo yoo rabbi nu gargaare yaalii guddaa hojjetaa jira irratti hojjetaa jira. Maaltu fidee waraana kana xaaliyaanii jilbeenfachiisu maaltu fidee jedhee hubachuu qabaan jedha. Wanti xaaliyaanii jilbeenfachiise walii galtee jaalala Oromoon qabudha. Sa'aatii sana irratti otuu walii galtee hin qabne otuu jaalala hin qabne diinni hin injifata malee hin injifatamu ture. Oromoon walii galtee waan qabuuf injifate. Dhalataan booda kan inni jiru kun immoo ammas akkuma kana itti fufee. Ammas itti fufee jaalala misoomatti galuudha. Oduun tureera. Oduun kana booda dhaabbachuu qabaan jedhan. Misoomatti gallee dargaggoon booda ka'oo jiru misoomatti galee kaleessa waliigaltee jaalala abbootiin keenya diinattiin jilbeenfachiise kan nummoo boor diinii tokko nutti dhufe maal gochuu qabna. Guyyaan injifannoo gaara Saambee kan akka Oromiyaatti godina Iluu Abbaaboraa magaalaa Goree bakka addaa Innoo Saambee jedhamutti kabajame kun sirnoota garaa garaan kan kabajame si'a ta'u deemsa gara gaara Saambee booda isteediyeemii magaalaa Goree irrattis bakka gaggeessitooti mootummaa naannolee ollaa godina Iluu Abbaaboraa argamaniitti kabajamee jira. Sirna kanarrattis hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa aadde Sa'aadaa Usmaan, bulchaan bulchiisaa godina Iluu Abbaaboraa obbo Indaalkaachaw Tafarii, bulchaan godina Shakkaa fi bakka bu'aan mootummaa naannoo kibba dhiha Itoophiyaa obbo Abbabee Maammoo Piiter Hoo itti gaafatame. Fatamaan dhimmoota kaabinee mootummaa naannoo Gaambeellaa fi qindeessaan misoomaa waloo mootummaa naannoo Gaambeellaa irratti argamaniiru. Haasaa baniinsaa kan taasisan bulchaan bulchiisa godina Iluu Abbaaboraa obbo Indaalkaachaw Tafariiti. Injifannoon Saambee injifannoo olaantummaa warra adii cabsee fi warri gurraachaa akka danda'an itti agarsiisaniidhaas jedhan. Injifannoon Saambee warri gurraachi warra adiif buluu ilaalcha jedhu kan cabsee fi seeneffama siyaasaa biyya kanaa akkasumas Itoophiyaa tuquun salphina inni fidu kan agarsiisira. Kanaaf injifannoo jaarraa cehu taasisuun yeroo mara kan leellisnudha. Abbootii keenya ofiif dhiigaa fi lafee isaanii itti kaffalaniif immoo kabajni isaaniif haa ta'u. Itti aansuun haasaa kan taasisan hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa aadde Sa'aadaa Usmaan akka jedhanitti akkaataa itti seenaan biyya kanaa barraa'aa ture rakkoo waan qabuuf seenaan Saambee hin ka'in hafee hanga yoonaa gaheeraa jedhaniiru. Seenaan Saambee seenaan gootota Oromoo seenaan sabaaf sablammii Oromoo akkaataa barbaachisuun hin barreeffamne hin seeneeffamnes maaliif hoo jenne warri seenaa barreessu warra seenaa jallisuu fi warra seenaa hatu. Seenaa ummata Oromootiif sabaaf sablammii hunda ukkaamsanii sadarkaa kana gahamee ture jechuudha. Kanaaf Saambeen hanga har'aatti maqaan isaa kan osoo hin ka'iin kan ture jechuudha. Har'a dhaloonni har'aa injifannoo abbootiin keenya geggeessan, injifannoo abaabileen keenya geggeessan, injifannoo lola Saambee irratti argame yaadachuudhaan yeroo har'a irra geenyeef akka mootummaatti har'a jijjiirama irra geenye kanaaf bu'uurama isaan nu kaa'anii dabran kaasuun. Yaadachuun kabajuun murteessaadha. Kaayyoon guyyaa injifannoo Saambee kabajuu inni guddaan akkamiin abbootiin biyya kanaa nuuf tursan kan jedhu dhaloota ammaaf himuu fi akkasuma dhalooti waa'ee injifannoo darbee qofaa osoo hin taane injifannoo mataa isaa dalaguuf akka of qopheessuufis yaadneeti jedhan. Kaayyoon har'a Saambeetti faarsinu Saambeetti yaadannu inni guddaansaa dhaloonni darbee biyya kana ijaaruu keessatti maal hojjechaa akka ture. Abbootiin keenya akkamitti lubbuu isaanii qaalii deebi'uu hin dandeenye wareegaa akka turan kana wareeguu keessatti immoo biyya kana utubanii asiin ga'uu keessatti gaheen uummata Itoophiyaa sabaaf sablammii fi uummata Oromoo gahee leencaa akka ta'e Adawaa keessatti nu qofa osoo hin taane fardeen Oromoo gahee guddaa akka qaban sirriitti dhaloonni ammaa kun beekuu waan qabuuf dhaloonni kun dhalootni isarraa eegamu wanti nurraa eegamu seenaa darbe kaafnee dabruu qofa osoo hin ta'in. Seenaa Saambee haasawaa deemu qofa osoo hin ta'in Saambee biraas uumuu danda'u qabna. Saambeen kan Adawaadhaan walittiin osoo hin ta'in seenaa mataa isaa kan danda'ate
marki matasa kan kabu adawatti ane sadarka biyat sadarka nannoti kan kabajamu kabu injivanno abboti kenyati kanaf godinni ilu ababur akka godina taye galumale akka nanno oromiyat galatoma akka nanno oromiyat injivannon kun senansa koratami gen kana kesatti abbotin kenyafi sabab sabalmunni bahan gen kana kesatti ummanni ilu babur baacha ture gotonni kenya baacha ture kan akkuma fedhamitti seenaa jallisanii barreessan osoo hin taane instituutiin qorannoo fi qo'annoo oromiyaa dhimma kana abbummaadhaan fudhatee biiroon aadaa fi turizimii oromiyaatis dhimma kana hoogganuudhaan waggaa tokko keessatti seenaa kana bu'uura isaatiif waan ka'umsaa barreessinee dhaloota dhufuuf bu'uuranii keenya jedheetiin waadaasinii galuu barbaada. Hawaasni iluu abbaa booraa wayita waa'ee isaan beekaasu akkuma bara mootii Hayila Sillaasee mallattoo nagaa ta'ee bakka teessoo mootummaa ta'uun filame ammaas mallattoo nagaa ta'ee akka filatamuuf waliin hojjechuu qabdus jedhaniiru. Injifannoo isaan beekana yeroo yaadan ummanni lubbaa boor waggaa 81 duras yeroo taa'umsa mootummaa ta'u waa nageenya taataniif as filatame. Ammas nageenya kanatti kufsiisuun seenaa keessan dalaguu danda'uu qabdu. Ammas injifannoo kanatti kufsiisuun seenaa kana dalaguu danda'uu qabdu. Wanti shiirri xaxu kana yookaan finxaleeyyiin xaxan kana fudhannee hojiirra oolchina osoo hin ta'in isa kana fashaleessuudhaan waliin jiraachuu amantaa tokko taanee waliin jiraachuu akka sabaattis akka biyyaattis barnootni guddaan ilbaaborraa fudhatamuu hin danda'amu. Maaliif ummata ilbaabor keessa hin jirre hin jiru. Sabaaf sablammii adda addaatu jira. Amantaa adda addaatu jira. Kana waliin jiraachuu iddoo biraa dhaqanii ilaaluun hin barbaachisu. Ilbaabor qofa dhufanii ilaaluun gahaadha. Kun nageenyummaa keessan agarsiisa jechuudha. Kanaaf ummanni ilbaabor waan isin irraa eegamu seenaa saambeen irra deebi'u jechuun nageenya ilbaaborti fufsiisu jechuudha. Kana gochuudhaaf qophii ta'uu danda'uu qabdu. Inni biraa injifannoon saambee kan ittiin mirkaneessinu warri saambee irratti wareegaman guddina biyya kanaatiif misooma biyya kanaatiif aadaaf seenaa uummata oromootiif. Sirna kabajaa guyyaa injifannoo gaara saambee kanarratti namoota argaman keessaa tokko bulchaan godina Shakkaa fi bakka bu'aa mootummaa naannoo kibbaa dhihaa Itoophiyaa obbo Abbaba Maammoo akka jedhanitti gootota waraana kanarratti ofii kufuun biyya kana walaba nu dhaalchisan yeroo mara yaadachuu akka qabnus imaanaa jedhaniiru. Har'a bakka seena qabeessa taate saambeetti akka argamnuu fi walitti hidhata seenaa qabnu akka yaadannuuf dhiiga isaaniin kan seenaa barreessanii darban gootota shaakkichoo fi oromoof galanni haa ga'u waan isaan godhaniif ammoo yoomuu ittiin boonna akka isaanitti seenaa hojjechuuf of qopheessuu qabna. Dhaloonni irraa seenaa abbootii keenyaa isa hafe dabaluu fi akkasuma seenaa biraanis bakka buusuuf cimee hojjechuutu irraa eegama. Kana milkeessuuf nuti akka mootummaa naannoo Gambeellaatti obbolummaa naannoo Oromiyaa waliin qabnu cimsuun irraa eegama. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaan kabajaa injifannoo gaara saambee ebila 27 maree paanaaliin akkasuma agarsiisa kalaqa manneen barnoota teeknikaa fi ogummaa godina Iluu Abbaa Booraa fi daawwii garaagaraan kan kabajame siyaa ta'u ebila 28 ammoo isteediyeemii Goreetti bakka qaamoleen hawaasaa fi mootummaa argamanittis sirna ho'aa ta'een kabajameera.